ነው ድርጥ ወታገኛ አና ዱንያ ተሎሳ ወጅራ ኮናል ከበኝሞ አና አዳማ ተገሰ ኩነምቲ ኤክስቴሽኒቲ አማዶን ተርጋም ነው ጎዲና ሸባባ አና አዳማ ገነቆቴ ቡላ ወንጂ ኩሪፍቱቲ አቆማ በከሙ አና አዳማ አና ተጎዲና ሸባባ ከሳ ተቆታቴ አና ገንደ ሶዶሚ ቶርባ ከብዩቶ ገንዶ ተሶዶሚ ቶርባን ከሳ ganda kuda afurratti misoma jallisi ojjechaarti isan kana keessais ganda shan irratti misoma kamadi ojjechaa jiraachu omishni kamadi omisha minan bila keessa isa tokkotae omisha minan nyaatafi maddagalii qotee bulaati fayyaduudha omisha kana bifa kamiin okinimmoo akkamitti akka omishamu qabu mutannoowwan gaggaariifi akkamitti hojimaata kam keessa darbu akka qabu kallattumaan gara qotee bulaati dabarsa ባንክ የሰነዱ አበበን ጀደሞ ወገሰ ቦና አጋንደ ወንጂ ኩርፍቱቲ እሰኒስ ማካንከ እሰኔ እኞ ከተፊ ጋይ ወጂ ከሰኔ እና ኢብሳበ ባንኩ ረቾ ተይተን ጀማ ቴቹኩዮ ወንጂ ኩርፍቱ ኩቴብላዳ ማካንኮ ዝንሽም ደክሶ ጀደማ ወጂ ጋይ ወጂ ኩቲ ኩቴብላ ወጂ ኩርፍቱቲ አማ ወንዲ ወጂ ቻጅር ቀበዲ ሚሶመን ራካተኒቲ ቀመዲ ጀልሲ ቦኔ ካነ ኦሚሱደን ካራሲን ማከቲ ባሬደኔ ሞለቱ ካነ ካራሲን ጌሰን ኦኩፋን ኡጋሱደንደ ማሊ ባርሞን ኡጌችልን ቢደኒ ይተማርሲሴ ከገራ ሆጂ ጀልሲ ቦናት ትገሉ ለመተሞ ከንገናትረ ጀልሲን ቦና ቢሻን ድልቢ ዋኖ ወቅቱ ከንገና ሰንጫላ ፍደመሌ ከንገና ጫላ ፍደመሌ ሰኒገዲ ፍዱ ካነት ሙ ገናቡን ጎጀተ ኦፊስ ቢላባተ ገበልን ሙ ያረጋጉ እንደጀ አሞቱማኒስ ካለቲ ካይን ቆቴቡላን ተርሲሞ ካነሁበተ ቀመዲ ካነ ኦሚሼ አከኛታን ኦፍ ደንዶፊ ገባብ የከሳ አከተስ ገበሱስ ጎዳሜጅሬ ቹ ካለቲ ደንሞ ኦጌሲ አናፊ ገንዳ ደገርሰ ቆቴቡላ ዳፍታሲሴን ቡአንኩኒስ ሙላቴ ጅራይቹ ittan sudame kamadi jallisi bonan o mishamu fi kan ganna garagaru ma ni samal koni ganna afurishin sin kota koni kan ganna irfata kan jallisi am bona hunimo wonne jallisi tes hamma ganna san konna guda sinyat aramari simmo ha gannati ingudetu arkanis kasu dandecha korichan fira u dandecha kani gannati adandeyu bishan ወክቲን እግድት ወባፍታ ሮኒ ወይስት ይላ ደምቴ እግድ ቢሻን ከከን ወኔ አካ ጫላ ጉዳ ፍልጎታ አራማን ሲደቱ ሀጥ ከገናይት ወሽታን ሳትስ ያገናይት ትግደቱ ከናፉ ገራገርማን ሳ ወና ገና ሆጂኑ ትባያ ተክኑ ይገብሮ ተፊ ገወና ግኒ ወኒ ወጀን ሆንሞ በጀድሲ ተናወነ ተይፉ ከከባ ያከባተ han ganna tar hinjire yada ka hiyattani akuma sin kastani ni qonna aramanis wan baye ne irade de beni baye qotunis no barbaati so yechud ini lamatan mo qamadi jallisi dan homishnu bishan harka kenyan kenenafi tora tora satin hiddati kenenaf yechud ini sadafan mo elviso tafi aramato wachunis baye selbada yechud malifi jala jalatti management ini sa harkanis aramu ndendenya qorichas itibivu toro toran hordofne kanaf omishtumanisa bonarra kanganna garagaru ma gudda qabaychu tole kame jallisi kanaf wanton nubarbachisan malmal faanutti mudandeso jallisi kana fujjechu fi tokko falafan warbachisa lamata umne namati itinasermo akafa jamba kambo itimafne gulgulechine akka bishanse no bonu ganda kenyet mo bishan motor pampet nur bachisa jal gabaratti jallisi kamade bona kana ojjechudaf laftin barbachisa humni namati sin barbachisa wantonni akka kafa jamba bo kulkulle sudaf bishan akata sirida na kagalu in barbachisa garu akata akka ganda kenyetti motor pampin in barbachisa bakaytenitti gandota tokkotokkotti mo halate suma lafatu murtesada malifi jalqaw marra kallatidan laga jalisani lagumti jallate bo'o dandeme bakka bishan dugu injiraayachud saganta bishan obasa akata kamina ko obastani dife
yeroo meeqatti akka obaastan nu ibsuu dandeessu? Akkuma sanyii facaafnee warrannee bu'ii bishaanii baafnee qulqulleessinee hoo tolfannee warrannee halluu bishaan immoo baafnee qorannoo qabannee karaa bishaan keenyaa obaasuu seenne. Akkuma hojii keenya bu'ii baafnee finneeni marfaa tokkoffaa bishaan obaasuu hin jammarraa. Marfaa lammataa guyyaa sadiitti deemnee xuubafna. Marfaa sadaffaa guyyaa shanitti. Marfaa afuraffaa guyyaa torbatti xuubafna. Sababni isaa kan addaan hirachuu danda'e akkuma midhaan guddachaa deemuun ishaffana lafaa waan shaffanaa deemuuf akka gizee duraa sanitti bishaanis nama nyaatu waan jalaan ishii qabuuf. Tole akkaataa bishaan obaasaa sirriitti nu kaastanii jirtu akkaatuma jalqaba facaasaa fixaniin boo'ii baastanii qopheessitanii boo'oosaa sirreessitanii bishaan akka obaastan jalqaba irratti yeroo bishaan obaastan guyyaa lammataa guyyaa sadiin yeroo sadaffaa guyyaa shanii fi yeroo afuraffaa guyyaa torbaffaadhaan akka obaastan nu ibsitanii jirtu. Maal inni kun adaduma midhaan jabaachaa deemuun yookaan immoo magraa deemuun garaagarummaa bishaan obaasaa adda addaa akka agarsiisu mul'isa jechuudha. Maaliif hiddi isaa gadi fagaatee lafa jalaas bishaan hin argata gubbaarraan immoo hurki bishaanis hin irrata jechuudha. Maaliif walitti sissiqee gaaddidduu uumee lafasaa dhoksa waan ta'eef jechuudha. Tole ka haala bishaan itti obaastan mee nutti agarsiisa? Tole isinittin agarsiisa. Baasuun maal fi bishaan obuyee afuraffur ta'e dambiin dhugaa hoo cabsas immoo jala jalatti cufuu waan nutti toluuf kanaaf obuyee afuraffuriin obaafna. Obuyeen amma bishaan ittiin obaafnu kun maali? Qomatiin isaa meetirii shashaniini. Maal fi sancaala soo dheerate bishaan dambiidhaan hin qabatu qamadii fi shaggaa waan hin taaneef meetirii shashaniin hojjannee akka bishaan qabatutti kun bishaan obaasutti jirra. Akkuma argaa kanatti oggaa kuun guute immoo kan guute cufaa karaa hin dhugiin dabarsaa hojjenna. Dabalataanis waan kaasuu barbaadu obaasaan bishaanii kun akkaataa gosa biyyee irrattii fi haala qilleensaa naannoo sana irratti kan murtaa'u ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf naannoo biyyee kootichaa irratti bishaan muraasa obaafamee yookaan obaasanii amma torban tokko biyyee boolee irratti obaasaan bishaanii akkuma obaafaniin gara jalaatitti fudhata waan ta'eef irra deddeebi'anii obaasuu barbaachisa. Dafteetis hin gogdi waan ta'eef irra deddeebi'anii obaasuun kun nama gaafataa jechuudha. Ittaan suudhaan mee kunuunsa qamadii jallisii kanaaf barbaachisu nu kaasuu dandeessu? Qofaan aramaa harkaan du'a aramanii qoricha aramuu faayidaa guddaa qaba. Beebaawwan kun hoo dambiidha seeraan eegameen biifameen wanna harka qullaa galluuf kana eeggannee qoricha immoo dambiidhaan beefuun irra jira. Sanitti aansee shimbira dambiin eeggachuu. Waan gaariidha waan nuu kaastan ilbiisa to'achuu irratti aramaa fi dhibee garaagaraa yeroo midhaan biilees shimbirroota fi bineensota garaagaraa to'achaa akka jirtan nuu kaastanii jirtu. Gaariidha faayidaa qamadii kanarraa argattanii fi dhumarratti bu'aa maal irraa eeggattan? Faayidaan qamadiin kun nu kennu tokkoffaa nyaata maatii keenyaatii fi lammata immoo warshaafis hin dhiyeechina. Yoo gurgurres immoo bu'aa qaba. Taansee garuu kana argadhayyee karoora qabu hektaara tokkorraa amma kumtaala 60-70 tan eeggadha. Anis dabalataa waan kaasuu barbaadu of eeggannoowwan jallisii qamadii irratti godhamuu qaban. Fakkeenyaaf yeroo roobaa maasaan qamadiidhaa bishaanitti yookaan lagatti dhiyaatee hoo jiraate bishaanitti seenee amalli gosa biyyoo tokko tokko mosoo guddummaa qabu waan ta'eef irra ciisuu danda'a. Kanaaf achirraan immoo waaginii fi ilbiisonni garaagaraatis uumamuu danda'an waan ta'eef isa to'achuu fi yeroo hundammoo ilbiisotas to'achuu, waagii to'achuu, waan qamadiin sun keessaa qabu san to'achuu akka qabnu, qilleensi naannoo sanaatis immoo
tariti lafti akuma duratti kaasne gosni biyyoo garaa garummaa qaba. Bishaaniin barbaadamu hin barbaadu kan jedhamu sanis ilaalamuutu irra jiraata. Egaa dhumarratti qotee bultoota biraatiif ergaan akka muuxannootti akka dabarsitan isin affeerraa jechuudha. Ganani qotee bulaadha dabarsu jechaan abboonni teenya hin jettee hojiin tokkittiin harkaa karaa afaanitee jedha. Baaksumtuufidha. Ganna tokkitti hojjennee ishuma sanuu irraa bumburree ta'u bona naaseffamlee rakkachuur bona. Bakka jirutti jechaadha. Bakka jirutti waan qarshii irratti waan baay'ee argachuu dandeenya dhabuu dandeenya waan amma ofirra qabneeti deemuu kan qabnu. Hin hojjenne eka hojjenne argamu dirqama. Kanaafuu irra jirtii dubartoota akka kiyyaati. Irra jirtii motarri manaa dubartiidha jechuu nan danda'a. Cimtee hooshiin manaa hojjettee alaanaan hojjedha jettu wanni ishii dangechee abbaa manaa ishiittis ijoollee ofiittis. Barsiisuu qabdi jedhee ta'ee yaadame. Gaana amma dabarsu hundumtuu jallisii bonaa kana itti jabaatee akka hoomsee ofiis danda'ee biyyeen beela keechaa jechuun maatii ofiitillee beela baasee hoo nyaatee quufee gabaattillee dheechee bittis gabaanis quuftee gabaa biyyaa akka argaa ga'u kanaa dabarsa. Tolee kaa turtiin wajjin gootan muuxannoo nu dabarsitaniifis galatooma nagaan tura. Hunda keenyafuu nagaa haa godhu. Nagaa ta'a nurraan illee fagaatinaati. Kanatti ansuudha. Annis wanni natti isin dabaluu barbaadu akkuma beekamu gosoota jallisii sadiitu jira. Isaanis faaroo irrigeeshin, diriip irrigeeshin, spiriinkilar irrigeeshin kan jennuun kana. Faaroo irrigeeshin gaafa jennu jallisii bo'oo lolaa keessa yookiin immoo bo'ii baafanne kana keessa deemee dhufuudha. Kanuma lafarra deeme ta'u maasaa keenya bira ga'uu jechuudha. Qotee bulaan ganda kanaatis faaroo irrigeeshinii kanatti fayyadama. Gaafuma maasaa kana yookiin immoo oomisha qamadii kana qopheessu bo'oo isaa ni qulqulleeffata. Bo'oo kana meetira shashan irratti ni cira. Erga meetira shashan irratti ciree bo'ii afur afurii wal qunnamsiisaa jechuudha. Gaafa bo'ii afur afurii wal qunnamsiisu bo'attiin sun erga guuttee booda gara bo'ii itti aanuutti ce'a. Inni bira akkaataa gosa midhaaniitiin haalli barbaada bishaan isaanii yookiin immoo akkaataa inni bishaan itti barbaadu garaagarummaa qaba. Qamadiin amma gosa midhaan biilaa keessaa isa tokko yeroo itti bishaan barbaadutu jira jechuudha. Fakkeenyaaf lafa yaa'uudhaaf lafa keessaas yaa'ee dhumuudhaaf yeroo bishaan barbaada. Akkasumas immoo gaafa dhala jammaru dhala saasaan haala gaariidhaan lafa guuttachuudhaaf bishaan barbaada. Inni biraa immoo gaafa daraaruus bishaan barbaada jechuudha. Tokkoffaa mataan saasaa kunis akka dheeratuuf ni gargaara. Akkasumas midhaan kunis mataa galaafaa kana keessatti yookiin immoo qolasaa kana keessatti dhugamee akka hin hafneef bishaan barbaada jechuudha. Misoomni jallisii jirutti waldaan itti fayyadama bishaan jallisii jiraachuu qaba. Tokkoffaa bishaan kun akka hin qisaasoon bishaan kun sagantaadhaan akka qotee bulaa hunda bira ga'utti rabsamuudhaaf waldaan jallisii jiraachuu qaba. Qotee bulaanis sagantaa isaa eeggatee bishaan kanatti yeroo isaa kennametti akka fayyadamuuf waldaan murteessadha jechuudha. Qamadiin kun akkamitti jallisiidhaan oomishamuu akka qabu, kunuunsi maalii isaaf godhamuu akka qabu, akkasumas galteewwan misooma jallisii kanaaf barbaachisu wantoota waan baay'ee hubattanii jirtan jireen yaada. Isinis tokkoon tokkoo keessaniin qe'ee keessanitti galtanii viidiyoo kan akkuma daawwattaniin akka hojiirra oolchitan abdii guddaa qabna. Turtii gaarii nu faana gootaniirtanii waan hordataniif galatoomaa ulfaataa qoraa bulaa.